utuu dhuguma jaallatti ta'e utuu dhuguma dubbii kaasti ta'e guyyaa qalabatii sana dhufti dirree daawwaa matti godhame qalabatiin sunis guyyaan qabame ishee mabkeetidha kan guyyaa mazagaajaattis ta'e gara cherchiis waraqaa ragaa kan gaa'elaa of harkaa qabna. Nama hiisisuunis salphaadha, nama qabsiisuun salphaadha. Maqaballeessiidhaan abbaa barbaanne nama viidiyoo nurratti hojjetaa jirus nama poostii nu gochaa jirus maqaballeessiidha yoo himanne nuyi gaa'ela qabnanne yoo himanne waan kamiin iyyuu gochuu hin dandeenya. Garuu kun laayifii koo kalleessa dheengadda darbeedhaan laayifii kana keessa ijako dumbushbusheko wayyeko yeni karamella ani jaalalli kee munda bale galgala ko si lalaman bulemi kya amanu dadhabe toni foto guyyaa laalaa olee amanuu dadhabeen si ilaalaa bule baatirii fuulatti ibseen si ilaalaa bule jaama goota akkas ture hin jedhe natti dhaga'ame ambiliima wayidani wal gootoot naanaafati ani sin gootoota ati monaa gootoota amtashii kana booddee maannin maansama eenyuun nageenya በነገራችን ላይ ኑኒ ኦብደለቲ ቡሽና ማለ namni nu bulsheen beeku warri nu arrabsitu ndikeeyu harka keenya jala jirtashi nu gadi jirtu wanta ta'eefi ተከበሩና ኑሩ ብትከበሩ ደስ ይለናል ጃኮ ኦኮ Abbaye Tiyade anuti Kottumi anu ne dabbarara di fuaina mano jicho feru bola Kottu Nafqeinal na ናፍቀናል ስንት ናችሁ ነይከስ ማብሮ ጎልሚዶ ማጋራን ተቆባራራ እዩ አማቼ ማጀደምቲ ማሚ ዮ አማባናሚ አባ ምራቴም ናፍቃለችና አረ fuutee filattee mana istiidiyootti wayyaa tuffiftee suuraa wajjin kaate guyyaa tokko yoo wajjin deemanii beekan isaan karaarra. Ispaaltii irratti suuraa yoo wajjin qabaatan nan qaxxaama. Birrii miliyoona tokko yoo ta'e. Buchaan koo dhoksaatti gudeedamaa ture utuu nan argatiin dura. Amma bilisa beera. Dhugumaam jaa. Ndee? Dhugumaam maazer? Ndee? Buchaan koo dhoksaatti gudeedamaa ture waaqayyo bara gudeeddaa jalaa baasee bara bilisummaa kenneef bara isa kana fideef maqaan gooftaa bara baraana ulfaatu gaa waan galatiin badhaame. Waggaashan guutuun jaanko mana hidhaa keessa ture kaampaasii tamaaraa ture osoo hin taane mana hidhaa keessa ture banagaraachin lai eebba isaa irratti immoo manni hidhaa keessaa nan baase nan gotote innis naa gototame kazaa gara finfinneetti fudhadhee dhufe buchaa koo mana hidhaa keessaa fudhadhee dhufe jechuudha dirree daawwaa keessaa mataan durbaa keessan akkas egaa. Lame. Imbite ka isa ka bubita ame bucho jaalala qabaate judii ramee qabita olta jaalala qabdan malee jaalalli keessan birriidhaan madaalama kan keessa warri shamarraniistee warri dhiiraas nun jaalala qulqulluutiin nama jaalannaa jaalala qulqulluutiin nama bitan malee namni hin bitamu jaalalli hin bitamu አትሳሳቱ ይሄን ነገር ሁለታችንም በፍቅር ነው ያሸነፈን ፍቅር ያሸንፋል መባል ነገር አለ ታውቃላችሁ ጃለላን ብትደንጃቆ
Kona dako. Omayu ka ba demiti banagarachi le angafan jako bare nama hojii kamne turani. Uga hojii ka ugafan jako bare. Nama zimme tazanan turani. Bucha ko nargade hojii jalqabe hojii jalqabsiise. Birri ergasiinu fergan jako bare birri argiyan. Kanaafiyyu anan birriidhaan nama bitam. Meeyoo birri miliyoona qabaattan nama bituu hin dandeessu? Hin dandeessan? Eenoo nagaru. Jaako waan naa bite har'alaa jaanko waan gurbattiin jaa jedhamtu mataa cifireetuuni qo'e mucaa Dabratsiyoon ta'itti laata. Mucaa Dabratsiyoon ta'uun diddu. Wayyaaneen maal gooti yeroo aangorra jirtu san Amaaraa fi Oromoo kana walitti buusteeti nama nagaa fakkaatteet in araarsiti deebiteet immoo agartee saniinis hin jibbamtu kanaanis hin jibbamtu jara lachiinuu hin jaalatamti jechaadha. Amma gurbattiin tunis shamarreen lamaan kana akkas walitti buusee ta'u sunis isa jaalatti tunis isa jaalatti. Maybe akkasumatti fakkaata egaa haasawa isaaniitirraa gocha isaaniitirraa waa tokko tokko nu badna. Amma fakkeenyaaf isheen yeroon jaanko akkana naa godhe ashaangulliitii guddicha tokko naa bite jaanko jetti miti. Natti fakkaata ta'e jettee too hiriyaa isaatirraa fudhatteeti akka inni ishee harkaan baaneef dubartiin biraa akka harkaan fudhanneefi maal gooti akka malee maal kunuunsuu jedhama miti inkibikaabee akka jedhamu san kunuunsuu waan jaalala kennituuf fakkaatte amma isheen afaaniin isa bitaa jirti akkanatti mul'atutti jechaadha. Namni yoo haasa'u waan tokko nu hubataa miti afaaniin kanas gootee fi gaarii itti taate too akka inni ishuma bira turu kuni jaalalaa miti. Gaafa isheen nungattu inni nungatu maali dhiirri caluma jedhee akkana ta'u daa'ima xiqqoo dhiiratu dhungachuu qaba yoo ishiin dhungachuu itti jette inni itti jechuu qabaa ture kanan godhu hin jaalatu jechaadha ani wannan taajjabe keessa. Akkas jala fiffiiguudha jaalala hin ta'u jechaadha. Ani maaliif viidiyoo hojjedha namni biraa irraa baradha. Yoo dhuguma wal jaalattan ta'e wanna maallaqaan ishii sossobuu yookaan ushuruuruutti baay'istee osoo hin taane isattis jara lachuu jidduuttu jaalala ta'uu qaba jechaadha. Jaalalli immoo sin jaaladhaa qofaa miti respect kabajaa kan jedhamu kabajaan hin jiraanne yeroo kan sin jaaladhee yeroo kan immoo yoo arrabsitu ta'e kun sirrii miti jechaadha. Kun sirrii miti kun jaalala hin jedhamu. Jaalalli kabajaa of keessaa qabaachuu qaba dirqama. Kanaafuu ammallee jaako asuma jettuu tokko dhufee si harkaa buteetu deema. Ani suuraa wal post ol goone jettan kun hin hidhamtu beeka. Poolisiin namoota meeqa hidhama. Wanjala guddaadha kun. Viidiyoo qullaa ishiitan posti godhaa jetti boniin suni. Waay gud. Namni biyyaaf qabsaa malee wareegama kaffala malee shankoora dhiiratiif jetteetu akkas walitti dhaadattu shamarran lamaan kun. Waay gud dhiirri keenyas daabboodhaaf wareegamaa jira yeroo ammaa. Namni biyyaaf wareegama. Waay gud maaluma argina tiktookii kanarratti bara kana. Laalaa guys intala fokkottu kana laalaa intala qoshaasha ajuuftu kana jechuudha. Asitti yeroo wangeela dubbistu qulqulluu fakkaatti kun intalli hidhiin isheetii foon kiiloo fakkaatu kun ajuuftuun kun jechuudha. Intalli boonii jedhamtu xorooftuun kun harki kee udaan xiraan kun jechuudha. Qullaa obboleettii keetii possota. Harki kee kun udaanidha. Ati udaani dhugaa waaqayyoo jechuudha. Wangeela kana baattee jechuudha yeroo deebiste harka keessa xurii kana wangeela baattee deebiste jaarsa kiyya narraa fudhachuuf jettee qullaa obboleettii kee miidiyaa guddaa irratti yeroo maxxansitu atillee isheerraan adda hin jirtu jechuudha. Ati ajuuftuudha. Haa ta'uyyuu malee immoo jechuudha mucayyoo kanarraa mucayyoon kun jechuudha asirratti otoo dhufte otoo hin taane situu ishiirratti dhaqe. Situu birriidhaanii abbaa manaa ishee jechuudha irraa bite jechuudha. Sittaan himaa immoo boorkoo wayina ajuuftu. Ati namaa miti qoshaashaadha dhugaa dubbachuuf taana nama fakkaata yeroo si ilaalan jechuudha. Udaan haadhara udaan akka kee kanatu
nama qeeqa. Dhugaa waaqati fardaa lafa si caalti immoo intalli sun sittani maan intalla tarra qullaan ishee na bira jirettee bossotti kuni fardaa si lafa si caalti. Ati garuu udaanidha dhugaa dubbachuuf taanaan. Ati namaa osoo hin taane udaanidha. Otoo beekteetii jechuudha dhiirti gantuudha borsiinillee akkuma kana si ganee jechuudha. ከአንቺ የተሻለች ደግሞ ሲያገኝ ማለት ነው አንቺንም ጥሎ ይሄዳል ነገ ማለት ነው ቆሻሻ ባይነማ አርሲቲ ኩን ዱጋ ዋቀዮ ተቾዳ ኦፍማ ኬሰኒ ቁላ ከነሞ አባማ መናኬቱ ወራበ አባማ ነመኬቱ ሞ ገሼ ገዲሴ ጀቹዳ ሲገለ ሲንስ ብሪ ከስርካ ቆርቆ ስርካ ጮሩ ኡፌ መለ ሲጃለተ ሚቲ ዱጋ ዋቃ ሲጃለተ ሚቲ ፋፊለ ቢፋን ቀብዱ ሂዲን ከለ ባልኢኒሳ ፉርድኒሳ ወኪን ሪፌንሳ ፍራን ቀብዱ አጆፍቶ ወይነናቹ ሮቶ ረቀወይ አተራቀ ነማሚት ዱጋ ዱበቹፍ ልክስክሲ ነማ ፈካተ ሮሞ ከት ወንጌለ ቀባቴ ቴሱ ጀቹዳ akkamitti dhiiraaf jettee jechuudha dhiira gantuu xorooftu garaasheef duutu saatii amma kana jettaniitu qullaa obboleettii keessanii miidiyaarraan baasiinaa. Siinillee akkasuma si ganee deemashi dhiiraaf jettee obboleettii keen salphisiin dhiiraa jettee fagaarri ishiirra jiru kun sirrallee jira fagaaruma kee laxxafteeti. Ajooftuu dhugaa naa dubbisu. Fagaaruma keessa sirra jiru kana dhannati ishee laxxafte kun fagaara addaa miti baattee miti kan isheen kan laxxafte jechuudha. Gimaa ta'a.